Mormii uummataa kutaalee Oromiyaa garaagaraatti turee fi rakkoo nageenyaa uumame hordofee hoogganoonni mootummaa naannoo Oromiyaa fi hooggansi sadarkaa federaalaatti jiru kutaalee Oromiyaa garaagaraatti marii hawaasaa gaggeessaa turuun isaan yaadatama. Kanaaf marii baha Oromiyaatti gaggeeffame akkasumas magaalaa Jimmaa fi Asallaatti gaggeeffame akka fakkeenyaatti fudhachuun ni danda'ama. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad magaalaa Ambootti argamuudhaan hawaasa faana mari'achuuf dhufanii turanii. Mariin kun kan gaggeeffamaatii jiru hoteela Abbabachii Mattaafaraa keessatti yoo ta'u, ummati waraqaa seensaa argatan kan seenan yoo ta'u, warri waraqaa seensaa hin argatinii fi warri waraqaa seensaa argate gariin isaaniillee waltajjii kanarratti hirmaachuu hin dandeenye. Waltajjii kana uummata qofa osoo hin taane Oromiyaa Miidiyaa Neetwork gabaasuudhaaf gara kana kan imalle yoo ta'u, waltajjii kanarraa ugguramnee jirra. Marii kana waraabuudhaaf gabaasuudhaaf kan eeyyamameef miidiyaa tokko qofa nuun jedhan warri nageenyaa fi naannoo sanatti hojii tikaa hojjetan. Yeroo mara kan barame kaleessas mootummoota darban biratti yakka tokko yakkanii deebi'anii miseensuma isaanii walitti qabanii dhoksaadhaan mariisisanii magaalaa Ambootti kana goonee qeerroo walitti qabne, manguddoo walitti qabne, gochichi sirrii miti jedhan jedhanii dabarsaa turan kanaan duras jechuudha. Akkuma kaleessaa sana ammas kuni barameetuma jira, jijjiiramni tokkittiin hin jiru. Kunumtuyyuu akka jijjiiramni hin jirre agarsiisa. Qeerroon magaalaa, qarreen magaalaa seenneet waan keessa keenyatti dhaga'ame mootummaa faana haasofne marii gochuu qabna jennaan qeerroo alatti dhoowwanii miseensotuma duraan walitti qabatanii jiran walitti qabanii dhokatanii mariisisaa jiru. Isa malees immoo kan biraa maaltu jira? Akkuma kaleessa afaan qawweetiin doorsifamaa jirra. Magaalli guutuun meeshaadhaan akkuma argitu gamoo dhumarra illee olaalte humna ittisa raayyaa ittisa biyyaatiin gamoon hundarra yaabbatanii asii gadee sniperiidhaan qeerroo doorsisaa jiru. Magaalaa guutuu keessa humna hidhateetu jira. Kanaatiif qeerroon magaalaa bahee ifatti waan keessa isaa jiru, miidhaa keessa isaa jiru himachuu hin dandeenye. Marii kana keessatti qeerroon, qarreen hundiyyuu, abbootiin gadaa bakka tokkotti dhufanii mari'achuutii qabu. Kana ta'ee osoo jiru dabballoota OPDOdha iddoo tokkotti qabanii waan akka yaada uummataatti, yaada uummanni kennaa jiru. Uummata Ambootu kana jedhe jedhanii dabarsuudhaaf kan isaan amma asitti walitti qaban. Kan isaan iddoo kanatti walitti qabaa jiran miseensumaa fi warreen isaan deeggaran qofadha. Abdii irraa qabdu sagalee keessan ta'u warri keessa jiran kun? Warri keessa jiran kun gonkuma abdii nuun ta'an. Duras warreen uummata Oromoo dhiiga dhangalaasaa fi nyaachaa turan. Torbanarraa waraanni irratti bobba'ee dhiigni dhangala'aa jira. Sa'aatii kanaa kaasee amma guyyaa 2. Har'a immoo wanta inni nuuf fidee hin dhufne, wanta inni fidee dhufe hin beeknu nuti. Nuuf dubbachaa fi nurratti dubbachaa isaa hin beeknu tarra. Sila kana ammas taanaan namichi dhufe kun akka nurraa galu. Nuti boo'icharra jirra har'as. Har'as kaleessas bo'aarra, ammas bo'aa jirra. Lammiin keenya kunoo hospitaala jira, deddeebinee gaafachaa jira. Maal nuuf fidee dhufe mee har'a? Maal fidee dhufe mee ijoo? Waan nuuf fidee dhufe qabu? Warri keessa seenan kun akkamiin filatamanii isiniif sagalee ta'uu danda'u? Waan tokko iyyuu hin beeknu nuti. Warra kaleessa shira nurratti xaxaa turan, magaalaan kun, biyyi keenya, biyya Oromiyaa akka isheen hin guddanneef warra hacuucaa turan warra kaleessatti har'as warri taa'aa jiran. Silaa kana hin barbaannu nuti ammas taanaan. Akka magaalaa Ambootti, akka jiraataa Amboottani afaan nama kanaa ta'ee, afaan uummata kanaa ta'ee hin barbaannu nuti ammas, nurraa deemuu qaba. Kana achi waan ta'e ta'a ammas. Inni kaleessaa har'as ta'u jira. Ammas boris taanaan nuti duubatti hin deebinu. Qeerroon duubatti hin deebi'u, ejjennoon keenya ejjennoodha. Sila kana ammas taanaan namichi kun akka nurraa dhufetti akka nurraa deebi'u, atattamaan nurraa akka gaggeeffamu. Miidiyaan keenya kun miidiyaan OMN, Jawaar Mahaammad har'as taanaan boris taanaan hojii isatti fufuu ba'a. Nus isa jala jirra, isa faana tattaafachaa jirra. Galatoomaa. Namoonni illee seenuudhaaf illee fedha qabanii otoo jiranuu egaa isaan immoo akka hin seenne godhanii warreen kaabineedhuma dura achi keessa turaniit ammas illee isaanis immoo yaada isaanii ibsachuu seene malee namoonni illee quuqama sabaatiif illee yaada isaanii ibsuu danda'an namoonni alatti hafaniitu jiru. Akkasumatti illee ammas illee doorsisaan illee ammas kunoo naannoo kanatti inuma argama. Namoonni keenyas immoo inuma hidhama, inuma reebama, inuma ajjeefamna. Sirni duraan nurra jiru sun ammas nurraa hin cabne. Marii akkamii barbaachisa silaa yeroo kana? Marii kana keessatti egaa ifaaf bilisatti egaa namni qaamaan qaamatti argamee, namni miidhamees inni miidhaa jirus otoo qaamaan dhaabatanii walii galanii namatti tola. Garuu kana keessatti immoo inni miidhames immoo ala dhaabatee, inni hin miidhamne keessa dhaabatee inni dabarsu kun immoo yaaduma isa duraati malee wantumti value nuuf qabu hin jiru. Kaleessa dheengadda yeroo itti dhiigni ilmaan Oromoo yookaan immoo dhiigni ijoollee keenya dhangala'e kallattii adda addaadhaan hamma nama tokkotti galutti falmannee dhumaa ture. Yeroo itti Dooktar Abiyyi kun aangoo yaabbatutti yeroo itti dhumuun keenyaa fi itti wanti tokko tokko nurra hafuunneeti kan nuti yaadaa turre. Haa ta'u iyyuu malee amma nutti caaleeti kan inni argame jechuudha. Innaa ijoolleen asirratti dhumaa turan, ijoollee iddoo kanatti dhumaa turan, obboloota meeqa keenya meeqa rasaasaan fixanii iddoo kanaa guuraa turre. Inni kun ta'uu hin qabu. Warri achi keessa jiran eenyu akka jiruu fi maaltu akka jiru, maal akka isaan mari'atan nuti hin beeknu, ammayyuu nu hin galle jechuudha. Kanaaf isaan yaaduma mataa isaanii yookaas immoo akkuma kaleessa nurratti hojjechaa turan ammas waan ta'eef mari'atu ta'e, waan maaliif akka inni dhufe nu hin galle jechuudha. Akkamitti filataman jarri? Jarri kana akkamitti akka isaan filataman hin beeknu nuti. Achuma keessatti wal ga'uu isaanii kan nuti dhageenye. Immoo dhufnee qeerroon naannoo kana jirru yaanee dhufuu isaa amma yeroo xiyyaarri bu'u argineeti kan nuti iddoo kanatti walitti qabamne jechuudha. Duraan immoo namoota iyyuu walitti kurfeffatee bulchaa magaalaa kana namoota kan seensifachaa jiru yommuu ta'u, yeroo ammaa kanatti miidhamni akka hin jirre kan ibsaa jiran ta'uu isaa natti fakkaata akka yaada kootiitti. Sagalee isinii ta'u warri keessa jiru kun amma? Sagaltoon gonkumaa nu ta'uu hin danda'ani. Akka yaada keenyaatti silaa yeroo ammaa kanatti miidhama silaa nu miidhama keenya kan ittiin ibsachuu dandeenyu yeroo kaan, fakkeenyaaf yuunivarsiitiin jira, istaadoomiin magaalaa Amboo jira, silaa safara sanatti ba'aniitu miidiyaadhaan yookaan seeraanis immoo namoonni karaa ifa bilisa ta'een nu dubbachaa turanii, har'a yeroo ammaa kanatti immoo maal ta'anidha kan isaan dhoskaatti kan isaan walgahii kana kan isaan gaggeeffachaa jiranii. An dhaloota.